Situatu imagine situatu. Ayyebe ko tokkuma wasittima. Waan amma jette kana as fidi jedhimme. Akka amma kiyyaan ummanni Arsii nama qala jedhee dubbate sanii miti beeta dubbin. Waan amma jette kana situ bishaan itti qaba haali qimsu ke jettu kana video kana as fidi jedhaani asaafiddu ana ammoo achuma keessa ture gastii irratti kunoo viidicha anillee isin dhageessisa muutii irraan kaafanne muutii irra jira viidiyoon sun akka tasaa yoo si dhaqqabe irratti hidhamee onni sun godhame na dhageeffadhu an ammoo saba kiyya dabarse ofii oromoo wonyaatti laal saba kiyya ammoo dabarse nama tokko filaa Okay Alex jedha jabaadhaashi nugaa ati akkanoo sifu sifu ko koy waan sittima na obsa uyati sifutti dubbatini tiqoosi no gurbaan isi biraa kunni ansi wali injira gurbaan kun onni gabbayu mata dhiifaman gaafatu ta'e dogoggora hamaa keessa seenaa jira jechuudha siigalee sirri miti garuu siifuun immoo dogoggora see jalqabaa ummataa waliin taatu si walitti bu'uun akka dhuunfaatti ati sadarrabsite siqiimeffachuu dandeessi sitti dubbachuu dhiisuu dandeessi akka dhuunfaatti waan ati jetteen garuu immoo namni sitti mufate waan jiruuf Alex sitti mufadheera akka nama tokkotti siin jedhaa jira miti reesifu ko ati immoo bakka waa'ee kanarraa hin human dubbatini namni maa isitti duudha maa isi arrabsamaa namni ati jireenya kee jiraadhu ani ummatatti waan mun qabaasumaan oo calli ummatatti jarada namni asina dhaggeeffattanu tokkummaa bira jirtanu amma dubbiin gabaabsinee bishaanitti nagnee siifuus akka obboleettii keenyaa tofitti qabnee gorsinee haala miira nama bira jiruu fi haala siinitti hubatte adda baafnee walitti himne booda uhuun dubbiin urkatti dheeressuudha kaatee achitti dhaabbatu kun. Waan dheeressu. Elaa ummata keenya. Dheeressu waa takka waa wayii waa isinitti bujjira. Koi nam fitadhaa. Ummata keenya namni dogoggora anis boru dogoggoruu nan danda'a. Dogoggora namaa gaafa namatti himtan garuu dogoggora biraan dalagina. Nama ofirraan dhiibina. Akkas. Obboleettii keessanii dogoggorteetti boriitu akkasiin ittiin deebine ofitti qabaatee jaalalatti agarsiisaa malee ofirraan dhiibina. Wanti godhame addunyaa nuti argee iyyuu gaarii ture. Sila akka addunyaatti tu balaaleffatame iyyuu gaarii ture. Jarattiin sun garuu warra nuu gadditu miti warra nutti kolfitudha man. Gastii irratti sobdee mimmaasii buuftee gruupii keessatti sitti kolfiti. So jara bira dhaquuttan gubadheen dhimmi kun bakka biraatii argan kara siifuutiin dhaquut immoo na gaddisiise malee miidiyaarra waliin jirra arguus danda'u. Namni waa'ee citii jaraa beeku waa'ee citii keenyaa beeku Oromoo wajjiniin jiraatu akkamitti jara kana bira deema namni baay'een jaallatamummaadhaaf ittiin akkas ta'uudhaaf jechuu danda'a. Ansanas hin jedhu dogoggorteetti akka nama tokkotti bakka ati dubbii gabaabaa awwantan godhe miira keessa tureetanii akkuma itti dubbadde iyyuu beeku afaan jarri dubbatan wajjin dubbadde kana dhiifa manaa godhaa warreen natti gadditana Oromoo gaddisiisuun barbaaduudha. Oromoodhaaf ittee Oromoo wajjin jiraachuudhaaf ittee yoo utuman balleessanuu dhiifama gaafatte min chigiraallu ummata keetii bara. Akkasin siin jedhaanii warri kaan immoo arraba xiqqeessaa. Inni dabalataa waan itti sii dabala. Inni dabalataa. Oomishee anatti manuma sii kanattee manuma siitta dubbattu agaafattu ummata. Tokkummaa pilis koomee waa dubbadha. Anamma hadha siifu dhiisaa jedhaanii ture nama baay'ee. Maaliif beeta? Sitti maasiifuun baay'ee. Waan kana jala haftee jirti. Anamma siifu jibbaallee irraan qabu. Wallahi waallee nan goone waallee naan hin jenne isiillee waa kanaan dura illee onnan isiirraa jibbuun jiru. Gurbaan kuni bira taree raache micaa miskiina micaa haadha abbaa hin qabne mara waan kana dabale fide. Micaa kanarra jireen amma siifuun akka nama tokkotti waan kana keessaa haftee jirti. Amma mana kiyya keessattan ganama namni koomentiin barreessennaan siifuun dhiisteerti siifuu dhiisaa jedhaanii ture. Haa ta'u garuu ummata dhiifama gaafachuun dirqama. Isin akka hin gaafadhu. Okay, so an siifu wanti ma la akkati inni kaan iyyuu feenyudha namni immoo miira keessa galchee koomentii minaamin sitti duulee akka waan hin taane sin dubbachiifne gaafuma koo aartee namni tokko akkati waa dubbatu akkati maanoo tuttu si gargaara si galee akkati ija ummataa keessa buutee namni sitti duulu barbaada waan kana irraallee of eeggadhu jalqabu ammoo akkati itti yaaddee ammeenyaan jenne of caala namana. Jechuun miiruma keessa seentee akkuma namni kamuu muufatu akkuma namni kamuu rifatee dubbatu waan danda'u godhu iyyuu goote malee ammeenya yookaan namni kun waa dhaga'u Oromoo takolfu Oromoo na fokkisu jechuuf akkati hin goone namni kamuu hin beeka jechuudha. Namni hin beeka oruma jechuun seenyu ta'uudha. Namni immoo yoo haala dogoggoruu danda'a jechuudha.
namni immoo gaafa dogoggortee bakka kana jaala gorsatti hin baay'ifnu mucaan Welcome boys, no ma one to go to Sifu. Video mareef jette san Jawari ergee jira. Anallee post na godhe dheeni post ergi. Kareef jette san. Wallahi fakkiyaatti post na godhe. Post na godhe. Ana maana dhiiste dhee wallahi post na godhe. Miknaatum yoo ajjeesaa tuma qalaa nyaachisaa jedhe. An hidhamee ijoolleen miskiinaa ilmaan miskiinaa nagaa argachuudha qaban. Annama akkasittillee yaadu. Ejjannoon kee sirriidha garuu siifuu wajjin waliin qabsiisin gaa. Ejjannoo kee nan deeggaraani. No. Isin waan naannoo video keetu jira naajette. ati waan Gurbaasa kana warra siifuu jalaa warra Alexii jalaa uui koy warri siifuu jalaayis warra Alexii jalaayis ila namni waan dogoggoreera yoo jedhe barnoota irraa fudhachuu itti duuduun faayidaa tokko hin qabu yoo nutti duulle namumti siin teessee wajjin dubbatte suni maal jedhaan isa siiniitte gaafa nuti ofirraa dhimne siidhuma maalluun jedha waan jedhu silaaluun dirqama jechuudha itti duuduu qofa osoo hin taane dogoggora namaa is hubatamee Oromoo tana wallahi isin Oromoo. Siifuu bishaan toorbi dudda moo jagooti. Amma maal gooti beeyta? As warri na jala jiru Yaa dorkaadhamu. warri na jala jiru see rabsa warri gara jiru na rabsa beeyta. Biyya keessatti ati feemasiidha hordoftoota 500 ol dhugdaa bishaan intiniin isaa mul'atu natsaa ol baastee hin beeksisin Habibti irraa quncisi wanti san irraa quncisiitii dhugu bishaan gabbalamin hin beeksisin moodelisti neshi feemas neshi ko ምን ነሽ እንዴ አደረገጥከኝ እግዚአብሔርን ነፃ እያስተዋወቅሽ ነው ሊገብልሽ ይገባል irraa quncisi siifuu be Alex siifuu caala namni bishaanichaa beeksisa hojjete si namni yaade amma namni bishaanicha beeksise siifuu caala Alex amma ummata himee takaffalu beekamuudin beeksise Alex bishaan gaatiraadha bishaan abbabee dinquutiin beektumaa gaatiraadha abbaati gaatiraadha ka bishaachi gaatiraadha hambaane abbaa bishaanicha gaatiraadha Haadha bakka asilitti jabaadhu xabadhu uuyati si lamutti nu jalaan bu'i. Ayyi silitti haadha bakka chaawutuutti gaarii namoota tokko gashitan gurbaa qabde kana ilaa siifu gurbaa kana immoo of qusadu jedhiin dhabuuf deema waa adeemsa kanaan hin gufata mucaanii eenyu bira jiru kuni ittani kana dhoggeen kana maali dhoggeen nuufida itti siifu bilbilii fi bilbila isaa qabaatte bilbilii itti mila al tokko nama qabna as keessa nu galchi fidi galuu hin danda'u afuriin jira ani isin jalaa garuu waan isin dhumu warra jaasaa guutuu hin fidaa uwwina ba'u anabbaa fidaa waliin haasaa qosh nan laala qosh uwwi nu raggati bahime waan jechuu itti nu raggati kuti laaki gaa hin raggatina gaa maali hayi no anu jedhe anaaf Alexin no isa biyya anaaf Alexin akabsummal yoo raggattan dhufee shireen seenu dheetanani barna raggataa dhufee akka hin jenne no galaatti deemaa arragaa guutte namichi sanuu raachee fa'aan dhufaa jira namichi jalqaba suuraa abbaa jifaar gubbe uwwi kana quba qabdu garuu namni silaa fannifamuu qabu Sauyo ani addunyaa tanarraa Oromoo keessa namni yoo waan dalagetti hin qaanfanne waan dalagetti ija keessa nama seenu ala na bara wallahi billahi dalageeffatu tokkummaa hin ta'e inni namatti lo yaannin nagara argee jimma guyyaa 15 dhaqee taa'ee na dhageeffatu an kanaan dura maal jedha beeta ijoollee jimma amaara baay'atedha wallahi jimma dhaqee jimma guyyaa 15 taa'ee achi deebi'ee baale keessa amaarri baay'atti malee jimmaa miti nama jedheen mootitti dhaladhayu lamin dole taaqaale ummata saniin arge ummata saba biraallee ofi qabee afaan isaa barsiisu amma nu gobbatti amaara afaan amaariffaa haasa'an malee afaan oromoo naasaan jimma keessa garuu amaarri achi keessa artuyyuu afaan oromoo barattee si waliin seeraan haasoyti ani inkijibu okay baaricho okay shi Tiyyicha nu waamati fi gugu waan godhe san godhe namichi nu waamatu abarta qabdi amma gaabbitee dogoggora keessatti gaabbitee sababati suuraa abbaa jifaar gadi deebiftee arsiif jimmi wal lolutti hin gaabine na arsiif jimmi saniif waliin lolle wal lolteetti ingube kibratti ingube no ila na dhageeffadhu Alex taa'ee sanbira yuu tare hoolaa afur qalee sadaqaa baasen maqaa abbaa jifaariin isa bira yuu tare na qabanii waamee kana godhana anteeti qalli daalleen nama waan qaba
Lubbuun sitti dhumnaan egaa. No. Nama mallee dhaga'u banagaraachin laay. Dhiisi dhaabadhu naan jedhaniin dhaabadha hin dhiisallee. Amma rakkoo Nama biraa takka balleessaa kanaaf qaba. sitti deebi'a Aleeksii dhaqeenu manaaf sitti deebi'a rakkoonsa amma kansaa rakkoonsa kan rakkoonsa mujjira. Hatalmaa si nyaachuu edaa iyyuu bar. እንጀሮ በቃ እኔ አይ ቲንክ እንጀሮ ነው ተፈካቴ እና በቃ ሲታቶሉ ቱርቲ ጋር ይቀባዳ Thank you Sifu. እሺ ያየሽ እሺ ቻው በቃ እሺ Siifuu baasaa amma wanyaannaa waliin nama sadii. Amma mucicha kana mucichi kun likkii galuu qaba yookaan dhiisuu qaba nu dhagaa nan beeka. Dhiisuu qaba waan godhaa inni kun tokko gora. Ilma biyya keetiiti miti ganda keessani miti Aleeks dhoowwi sirriin jiru. Takku cimmaa himata. Wallahi sirriin. Baadee. Awuuzu billaahi gattaay wanna isaa guutuu fudhee dhufe jimmaadha Ees abbaan ees Tigreedha dhaloonni. abbaan isaa Tigreedha irraa du'e abbaan Dhiisi isa kana hin dhageenyu nu ammaaf jechuun Waan mul'isni dhaati giddiin. mirkaneeffannu malee nama Oromoo gochuu saba biraatti nannee dabalu isa injisaa Mucicha wanti nu dhaabnu Aleeks. isaa fi miti Aleeks wallaahi sirriin waan si dhibu keessa Aleeks ta'e wanna gruuppii namaa wajjin masaaraa gastu aleelich wanni martisaa nu ergamee jira gruuppii namaa keessa sirriin jiru mucaan kun sirraa'uu qaba. Mastakaa kanaan mirkaneeffatu monuudha. Oo itti mi Badaan dubbiin isaa sirrii miti. Maasqaa badiyyaa bazzaa. Yaa amma dubbiin dubbataa jiru tokko sirriin hin jiru sii galee miira keessa galee waa balleessaa jira. Kun immoo gatii isa kaffalchiisuu danda'a obboleessa kiyya dhiisi waan akkanaa. Wanta samar salphaatti dubbattu borgatii guddaa si kaffalchiisuu danda'a. Waan sirraan eegamne si dubbataa jirta. Waan fakkaanne si dubbataa jirta. Jarroo namni sab achi puush jarri si godhanii goota keenya siin jedhan bor karaa irratti si gatu akka ammaa kana miti. Si gatan guyyuma tokkotti bakka carqii si godhu jechuudha. Tarii jarri harka siidhaanaan waan hin taane asiifachi fuutee waan sirraan eegamne hin dubbatin obboleessa kiyya. Afaan tasuma Ani maal baranjiinsaa an Oromoo irraa gargaarsan barbaadu wanti isin naa gootan wanti isin na miitan na gargaartan hin jiru jedheeti ta'a no akkasitti yaadamuu qabu laa maalillee ta'u ummatuma keessii wayya namni ummanni kun al tokko baasee si tufnaan karatti waan tufe deebisee narraa bu namni keenya. mee wanni Oromoo irraa inni akkaaxaru anine an waan isa gaafadhu wannummaan Oromoo irraa inni akkaaxaree badima Oromoo kam ummata kana geessa ummanni kun nama haga ummata kanaa waa balleessu hin jiru haga ummata kanaa ilmoo namaatitti taphatu hin jiru Oromoon bara amma waan si dhibu keessaa warroonni waan san godhe Aleeks taayee amma Suudii irra kiniinii wayiitu jira kiniinii yoo fudhatte qileen qoxoleellee lafa diriiraa sitti fakkaatu wallahi sammuun jira osoo sirrii dalagu waan san hin goone jedhama tokkummaan beekuu danda'a kiniinicha namni nyaatu san jechuudha. Ani hin beeku. No hin beeku wallahi. Himan. Atti firaama. Laa hin beeku. Waan kiniinii ittiin kanan kiniinii mataa nama bulqinfamu qofa hin beekan. Tokko hin beeku. Kiniina san nyaatanii ilmoo namaa akka godhan waan si dhibu keessa. Amma gaa jawaad yeroo maafiyoota nama ajjeesan kana gaafa xumuroo hattootaa fi achi barbaadii dallaalaa Dubaayii fi eessa nama nyaatutti darbuu fi tokkummaa miidiyaan samaa Warra isaatti dhuunfa darbu dhuguma itti. Marrajaa barbaadda dallaala obboleessi micaa kanaa Yamanii irraa kara Suudii nama geessa. Tifalligaal? Inni si biraa kummoo. Obboleessi isaa Yaman jira amma sa'aatii ammaa kana dallaala nama Yaman irraa Suudii geessu. Warruma wal qalaa jiru sana jedhi akkas taana. Warruma qalchiisaa wal qalaa jiru jedhi. Namuma nama qalaa jiru sana jettuu akkatti falmeen bichaan. Jawaar nama keessa waa dubbataa jiru. Taphadhaa bakka asin deemi. Geemii taphannu? Itti